Bismillah je'eetiin jalqaba durarra maqaa kee kanaatu jaala waa hundarra rakkoon tantoo hundaa siiniin bira tara sihi abdiin tiyyaa sumaan na gargaara naatti tuqeetii rabbii koo hadara kun fayakuun idaan balaan baate karra kuniin tee arkachuu tattaafachaan jira tahi jennaan taatee laallee ijaan garra asii bakki jabduun hafuun taane irra meeqaa kophaa isaa taarii bara dheera xaariin isaa taatee habaa mansuura bakka baddeen beektaa sochii keenya mara meenu waliin tahii kophaa nun dhiisinii tootan kadhaanii. Allahu Allahu alla yaa Rahmaani Allahu Allahu alla yaa Rahmaani mootummaan zalaalam teetu aangooni soba danda'ani. Assalaamu alaykum yaa obboleeyyan diini. Asgeenye kuloontoo rahmata saatiini hawwalii hidhamne funyoo rabbiitiini barri nu naanneessee asii nu geenyaani walitti deebine galata rahmaani akkamii fi jirtu fayyanaaf qabdani nagayni badhaadhaa maatii fi waatiini akkam ja'a silaa gadaan keessan kuni akkuma durimoo dhufe jijjiiramni. Ni beeka rabbiinu waan isin feetani abshiira akka turraan shilchoodhaa subaanni suma danda'ani. Allahu Allahu alla yaa Rahmaani Allahu Allahu alla yaa Rahmaani mootummaan zalaalam teetu aangooni suma danda'ani. Yaa galmee duratti kan samaa jiru galmee qabdee teessu waan dhufu waan dabru atuu quba qabdaa waan nu dhufu boru hamtuu toltuu isaa tokkolleen hin baru waan rabbi galmeessee taa'ee dabre duru san malee hojjechuuf abbaan fedhe xaaru wal afeerratanii hangam yoo marmaaru waanuma dabre san hojiitti jijjiiru rabbiin kee jiraata. Bismillah je'eetiin jalqaba durarra maqaa kee kanaatu jaala waa hundarra rakkoon tantoo hundaa siiniin bira tara sihi abdiin tiyyaa sumaan na gargaara naatti tuqeetii rabbii koo hadara kun fayakuun idaan balaan baate karra kuniin tee arkachuu tattaafachaan jira tahi jennaan taatee laallee ijaan garra asii bakki jabduun hafuun taane irra meeqaa kophaa isaa taarii bara dheera xaariin isaa taatee habaa mansuura bakka baddeen beektaa sochii keenya mara meenu waliin tahii kophaa nun dhiisinii tootan kadhaanii. Allahu Allahu alla yaa Rahmaani Allahu Allahu